Kan duraan duraati gaafiin sirraa qabaasee fi Ameerikaa fi Kanaadaa maalirra wal loltan, sababni isaa maali? Yoo manguddummaan jiraatte isin jidduu seenne waan ta'eef. Hin fedhu. Ani amma Kaanaadaas hin fedhu, Ameerikaas hin fedhu, waa takka hin fedhu. Amma waan isin gaafadhe qofa dhimma kiyya naaf gaa, please. Lakkee kun haa gaafii mirga qabnaa mi gaafachuun freedom hin jenne tokko kanaaf. Okay, dhimmi lammaffaadhaa, amma ati maaliif Boolee irraa filatte mana akkasii kana? Osoo Araat Kiiloon jirtu, ati shukkutii Oromoo ka Araat Kiiloon jirtu, akkamiin Boolee filatte? Sababni isaa maali? Kana keessa nu himi. Ani immoo masaraa keessaa tokko si kannamuu qabu waan hin jechuu fedhu. Bofni suuta lohaa jaan, suuta deemaa jaan, si galee? Araa Kiiloo jeeyoon ija baase mana hidhatti hin darba maala xul jechuu. Sanifuu suuta suutaanii malee akkumatti hin ta'u ree, haa imal tatanitti. Isin na hiisiisuu deemtammoo guyyuma takka naa eegitan silaa nin beekaa. Okay, sodaa nageenya kiyyaatiif jeetiin Boolee filadhee jettee ree? Yaa. Midhaan waan amma. Kunis yaada bareedaa. Mana uffataa banattamoo uffata ifiif tolchitee design nu erguu barbaadde yeroo san? No, amma mana jireenyaa isin gaafataa jira bara. Manni jireenyaa guutuudha jaanii bara amma inumaatu Dubaay bakka karaa ganda Dubaay fakkaatu kajaaran kana keessa manni appostoodha jaan. Achi keessaa dirqama sanii fuunaatti himna. Yaa. Soddaan aslii tokkos biyya jira waan ta'eef amma gaafanneeti. Beeksisa isaa beeksisaa jira waan ta'eef kilaasii takka akkasii kan nama sana hiriira baana boru galgala. Yaa, mana ani mana irraa irrata mana argachuudhaaf. Wanni takka sirraa hin irratu. Hayi. Akkami sirraa irrata? Garuu ani rakkoo sii fi Kanaadaa jidduu jirtuun baruu barbaada. Bakka mudiin keenya walitti deemuu didee jira. Afoonaamillaahi. Kanaadaa warra naa olii ol baafadhu gaadha qaamni. Daanyaan daanyaa gubbaatis ni jiraami igibaan jechuu dandeessa. Ergadhaa. Ergadhaa, guys. እሺ፣ ኦሮመኛ የማሰሙ ልጆች ካላችሁ አንድ ቁጥር ጻፉ። በአማርኛ ማስተላልፋለሁ። ምንም ችግር የለውም። Hayyee, duraan dursee salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. ወአለይኩም ሰላም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። Ta lammaffaa, maatiin niin gala jee gurrarrachi na beebeete. Yaa. Waan birootillee dhabuu ani nama Adaamaa jiraatu kilaasii takka siif hin galaa kan naa qonna bira gale. Kilaasii takka. Waanuma qabanii. Thank you so much kan Waanuma qabanii rabbi sodaatan. Yeah, thank you so much. Manni naan gaafatu jiru, mana gaafachuu jiru gaa isinii galaa jiraami? Ee, nu gala. Mana seera olaanaa irraa naa kan namuun gaafachaa jira. Hedduu galatoomi garuu kana dhuftee naan jechuu keeti. Thank you so much. Thank you, bareedduu biyyaa. Beektaa, hedduu takkaan si jaalladha, wallahi silaa naa gartee akkaan ani itti si fadhuuf maal jeetiin si magaa. Hedduu galatoomi dhugaa rabbi. Thank you so much. Jaalladha dabalata yoo ka dhuftu taate warra balkaabaa airportii dhaabbadhee first anaatu si eega. Yoo atummaan nu dhufte. Niin dhufa. Siin qeebala. እሺ, thank you so much. Okay, ኦሮመኛ የማሰሙ ልጆች አላችሁ፣ አንድ ቁጥር ጻፉ፣ ወይ ደግሞ ሀሁ እያላችሁ ጻፉ። እዚህ ስር ውሸታችሁን ሊሆን ይችላል ሰምታችሁ። Spelling Amaariff አይ hin jiran laalustaniiti moo hijibdanii afaan Amaariffaan na dubbisiisu haatan. Gawwaan isin fakkaadhaan. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sabboontuu Oromoo biyya dhufuu barbaannaan dhugaa rabbii dhugaa rabbii dhugaa rabbii waan barbaachisaas hattaa ilaa mana ati itti dalaguu barbaaddutti illee karaa manaa sirraa kafaluudhaaf qophiidhaan siin ja'an akkam jettu. Galatoomii hedduu takka. Thank you. Waan ati barbaadde si cinaa dhaabanna amma ati dirjitoomtee qubattee bakka galatoomaa jettee galata nuu deebiftutti. Hedduu galatoomii. Namni dhugaa rabbi na barreessaa jiran naan ta'a. Takkitti teenya maashaallah tabaarakallah wallaahi wallaahi baay'ee sirraa gammanne Oromiyaa keessa jirra hoggaati kanatti wallaahi gammachuu takkaan nu dhagayame baay'ee si dinqisiifannaa baay'ee si kabajnaa ati qabsoo Oromooti ija Oromooti guutuun keessi ni beekta waan ta'eef hanga kana jechuudhaaf akka waan gartee dhuga boolee san dhufteetti ilaalla waan ta'eef baay'ee si eeyinnaa abdiin ta'e tanumaa abshiraa kootu sin jenna galatoom. Hayyee galatooma. Thank you. Oromoon dilli tun akkam biyya galuu hin feeti jechuu bakka. Kalas bakka manni naa bitamuu qabaa jechuu. Okay? Qaama olaanaatti naaf hima. Anammas walitti baastanii maal maal please hin jaaladhu ammoon isinitti hima. An laal isin hime laal yoo isin wali baastan an ofin ajjeesa laal hin fedhu an waan wali gumaata maal maal jireenya kiyyatti hin jaaladhu an. Uumama kiyyatti wali daddarbanii waa namaa godhu san I don't like hin jaaladhu Oromoo tiyya. Okay san naa beeka ani qaamni olaanaa qaamni gurguddaan namni guddaan tokko gac godhee qulfiin akka nuun barbaadan. Aara jettee dhugaan baanaa baraan. Isinii Oromoo tiyya wallaahi isin rakkisuun barbaadu kana qofa naa beeka. Yaa akkasitti beekaan hin jaaladhu laal. Oromoon tun beektanii hin jarjartii barni hin jarjaran saniif bari yoo itti himte malee ni jarjaran. Ambar guys wayini. Isin. Mansuur Jamaalii bilbilii jaar warri koomantii. Mansuur Jamaalii maa bilbil? Yaada jijjiirtee jirta bar mana tokko eegaan akka biyya kaan galu feeta mana tokko naa bitaa hin jenne. Yaa isinii mitiree akka isin naa bittan hin fedhu re'an hayi Oromoo walii qaqqabdee osoo hin ta'in qaama olaanaa qaamni olaanaa jechuun nama ni jiraa miti isiniin galu bar siyaasaan akkamitti isin as radda amma. Ebar mootummoonni mootummoonni amma Finfinnee waan tolchaa jiraniif xiqqoo harki nu qaqallatee waan jiruuf akka nuti warri Finfinnee tolchuu jirutti abbaan Ay Oromoo na hawalchistan bar. Dun dun dun. Maayikii nama gammee wantaa kana yoo kana galche rabbi sodaadhu na galchi jamcaa. ما شاء الله لك الأجر. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. ماشي ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله ما شاء الله. أب أب. Boqqolloo waaqa hiree ma? Waaqa hiree boqqolloo? Hin geenne. Haa ta'uuti maal? Kennallee yoo ta'u warra kennaati. Kennallee warra kennaati asheen nu gahaa ba. Inshaallah rabbi nu haa ga'u kan nu gahaa ma? Rabbiin keenya nu haa ga'u. Asheen nu gahaa ba. Ila meelaa lafa akka bareedamu. Illa laarii waan kan? Ila meelaa dachii Oromiyaa tana akka bareeddu. Maashaallah tabaaraka. Keessattuu ila meelaa dachii fasasaa tana akka bareeddu. Keessattuu meelaa dachii ammoo xiyyaabsaanaa walee tana akka isiin bareeddu. Allahu akbar. Rabbii keenya bareechise deebi'eetiin hin deebi'a. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا أجل أبو سبحان الله. في الدعاء كيسان اللي قبتتي تي دكين تنبر Dachiin garuu akkatti qaawwatanii masheen? مقالتك Magaalatti qaawwatanii مقالتك Eh eh? ويتدتين قالوا شيء يتن إيه. جنباتا بوتا وجنباتا Allahu akbar. مرحبا Wallahi roobni har'a. سهلة يا ربي. ها؟ هنا لا بكتب الله لا بسم الله. هذا بقول له. Namni hedduun beeku gadarmiila jedhanii wayita baashee nyaatan. Gadarmiila maqaan maal? Gadarmiila jedha maqaan. Shuffisaan walitti makanii yoo nyaatan. Meeqa laala? Ammoo nyaattama osoo nyaatan? Yoo nyaatan nama takka dhukkuba takka hin qabu. Maashaallah. Normaala. Garuu maal shakkee dhiise yeroo ammaa kana waa hedduu afuufanii beektanii. Ee waa afuufteeti. Maashaallah boqqoolloon maal fakkaatee haaki? Ee? Mee boqqoolloo shubbee baasee laala feeti? Dhukkoo baafate? Kuni shubbeedha. Akkanatti walitti maqaan isaa Sheekh Abdurrahman nama tokko tokko akka galuuf Akka galuuf. akka akkanatti jiru kanatti waliigalatti akkanatti boqqoolloo jechuu dandeetta. Adda addaan ammootu kuni baala boqqoolloo jedhama. Kuni jechuudha. Gartanii kun amma reef baafatutti jira. Hin gartanii miti. Amma kun akkatti akkatti maal jedhama? Kun maal jedhama akkatti? Dhukoo jedhama. Dhukoo jedhama. Dhukoo jedhama. Kuni ammootu shubbee jedhama. Ayiwaa. Kuni shubbee jedhama. Wayita gogeetti niin jedhe kuni maal maal ta'a? Aalaa ta'a. Aalaa ta'a. Gaafa bilchaate. Laa laa wayita nyaatamu aalaa ta'a. Wayita goge ammootu qashaa ta'a. Qashaa. Edaa qashaan kana. Qashaan kana edaa. Waan jedhu. Beekumsa meeqa qabannee taa'u jirra. Bara gadi qabuun bareeduma. Afu qabdani. Ina kunoo meema kunoo maal? Kottaa kottaa dubbiin dhufee malee. Haadha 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 ishi ismu. Hin jenneere. Isan beeku abboon maqaan isaa shurrubbaallee jettiin. Shurrubbaa. Haattuuni garuu maqaa isaa kan irraan beeku. Hin urgaama? Mee oladha kam rabbiidha mee oladha. Boqqolloo boqqolloodha. Allah! Wallahi maashaallah wallahi maashaallah. Kuna boqqolloo keessa haadha kaadha sikkisa. Allahu akbar maashaallah. Roobadhu fe'aaki. Wallahi ji'a almaxa inshaa. يا رب نتلافس يا رب نتلافس روب رحمة الله قد ربي هي وحكم هجاك الناتي النوكين يحيي الأرض بعد موتها اي والله دوت روبا كان انجرات الله أكبر كنا بقول لهم كان فكاته ما شاء الله تبارك الله. حرك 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 يا ولد والله. السلام عليكم يا جيران، السلام عليكم يا جماعة الخير، السلام عليكم. ما شاء الله تبارك الله، الله أكبر ولله الحمد. خطير، جاء المطر بما فيه. يلا يلا يلا.